Ah yaa bal'oo. Yaa bal'oo garaan na taa'uu didee. Yaa bal'oo. Hayyee gaamee akkuma ati naan jette. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtanii hordoftoota fi kabajamtoota kiyya akkam nagaa qabdanii jirtanii jajjabaatanii isin jechaa kun alhamdulillah. Eegaa numan jira kunoo anis yoo jiruun tana taate egaa waan keessa jiru waan qabu garuu amma nin jabaadha firra. Mudhii tiyya yoon hidhadhee jabaadhe malee akkanatti lallaaffadhee asirraa iyyuu kun waa takka naan gootu. Argeetiin jira. Waa takka naan gootu yoonin ofumaa mudhii tiyya hidhadheetuma ilmoo tiyyallee baafadhe malee waa takka namni naa godhulleen hin jiru hoggan akkatti ilaale. Eegaa akkuman asii ka'ee gaa maraadhe garaan na ciisuu didee taa'uu dadhabee ka'uu dadhabee laal. Harkaan lafarra ulaa tana ba'ee deemee firra ulaa biiftuu san dura dhaqee jechuudha. Biinitti nan bilbiladhe. Akkuma dhageessan gaa waan inni naan jee. Namuu gadi hin bayinii mana kan keetitti ol deebi'ii taa'e wardaan manaan jee ol deebi'ii taa'e ogga kaanitti bilbilee ol deebi'ii taa'e ilmoo tan ta'e inshaallah nuu sii baasa maan jee. Ani garaa waa dhale eessatti garaan na taa'a garaan nan taa'u garaan na taa'u dadhabeetuman ka'ee firraa achiin of baasee jechuudha. Achiin of baasee hin milkooyne. Hin milkooyne milkaa'uun dadhabe. Garuu silaa seenetuman har'a achitti du'a faraquma bal'ooti jechuudha. Yoo waan an siin ji'u ka dhaga'u dhageessu taate wartaa ulaa san dura amma za'a ammaa tana deem mana sanii harkaan hin qabatin ulaa mana saniitii naan jeet achii na deebise jechuudha ummata kiyya. Naan jeet achii na deebise gaayi deebi'e garaan ammallee nan taa'u garaan na booyaa eessattin taa'a. Mee namni ilmoo dhabe akkamitti gad ciisee rafa yaa obboleeyyan kiyya garaan akkamiin nama danda'a. Ilmoon tiyya sun har'a na jalaa qalanii fi ni jirtii fi hin jirtuu maalitti hin beeka. Akka inni godhuun beeka waan inni itti godhuun beeka akka ilmoo ilmoo makluuqa tana na jalaa godhuun beeka. Garuu waa hunda jabaatanii sabrii qabaatan malee bakka hin ga'an argeetiin jira. Jabaadhee jabaadhee jechuudha mudhii tiyya hidhadhee ilmoo tiyyallee inshaa Allah numan galfadha. Numan galfadha. Garuu amma faraqaa bal'oo galee miti ulaa san durallee numan eega hanga guyyaa lamaa fi sadii yoo gaa bal'oon hafuura inni naa fidumee ilmoo tiyya san naa baasee naan baafne isarraa hafuuran baradha jechuudha. Yoo ka innillee numaa takka lafumarra guuruu malee dhabu taate humaa dhaqeetuman achumatti humnaanis taatu tolaanis taatu giddiinis taatu numan fudhadha anis. Fudhatumaafin ta'a. Numan fudhadha waa takka. Wanni ilmoo tiyya quba takka. Quba takka irra keessee yaa kiyyo wanni ati hanjamtu hin jiru jechuudha ilmoo tan ilmoo namaati. Faraqaa ilmaan kanaatiin biyya tana keessatti an akkanatti dhiiga meeqa abbuuqu jira. Ibidda meeqa liqimsu jira. Ibidda meeqan liqimsu jira ilmaan kanaa jechaan. Biyya tana keessatti waliin akkanatti fuula kiyya maadaatiin na fixee ilmaan kanaan waan biraa sitti hin fakkaatin ilmaan namaatiin safaaxan ilmoo namaatiin hin taatu. Ilmoo tiyya naa deebisiitii bakka irraa fuutetti naa deebisi. Naa hokoottu yoo na barbaada kiyya qabaatte makluuqni makluuqa waa takka hin beeku. Dilii rabbiiti. Saniifuu yoo wardaadhaan barbaadaa ka dhugumaan wardaa barbaaddu taate ka dhugumaan misxira biraa ta'uu baattee wardaa jecha ilmoo fuutu taate ilmoo tiyya naa deebisi. Ani ilmoo tiyya naa deebisi sin kadhadha. Ammallee waan biraattu itti si ida'ama malee atillee ilmoo tiyya fuutee warra darraan maallaqa baafadhee maallaqa hoo wardaan naa kenniteen ilmoo ishii galchaa. Maallaqa maallaqa si godheetin si garsiisa maallaqa sanuu itiiti ilmoo tiyya naa deebisi. Ilmoo tiyya bakka irraa fuutetti naa deebisiiti ani immoo wal agarra anaa fi ati. Jabaadhetin jira. Garaa nan hidhadha du'anuu du'aanuu numa dhabanii miti ree. Atis ilmoo tiyyaan olii gaffi fiiguu hin ta'u. Wanni akkanaa waan ta'uu miti. Ilmoon tiyya shangulliitii ati taphattuu ni miti. Yaa baalagee diqaalaa. Ilma haraam. Ish wasakha. Waan yoo barbaadde wardaa yoo barbaaddumma wardaa yoo barbaadde warduma hin barbaaddu ilmoo makluuqa maal si goote daa'imni waan takka hin beeku maal beeti dilii rabbi irraa fuute ati amma ka biraa ka sakaalee kara itti deemtu wallaalchisu rabbi si afaan si haa fidu waan rabbiinuu si qabeet duraanuu qabamtee jirta. Oolaa dooyyoo useetuma ganda keessa fiiguu malee waan biraatiin toltu waan biraa dadhabdee ilmoo tiyya miyyoo biraa fuutee kuttee. Moo mistira ol keessaa qabdanii ishiitu sitti sitti kenne moo haqa firraa himi fayyaa nagaa batat batat jettee amma waan biraa ammallee sitti deebiin duraan wardaa na dhooyte wardarraan kafalatuudha ilmoo fuudhee siifin kafala maallaqa ilmoo tiyya naa deebisi. Eh maallaqa feetaa miti maallaqa sin garsiisa maallaqa dhabde. Eh ni agarta arguuf teessa maallaqa sanuu siit ta'u ta'a. Saniifuu ani ilmoo tiyya akkan baasettuu akkan galchettuu numan galfadha garaa jabeeffadhee mudhii hidhadhee jechuudha obboleeyyan kiyya du'aa naa godhaa isinillee har'a immoo faraqaa bal'ootin ol deebi'ee imimmaan kiyyallee firraa haqee useetuma ciniinnadhee har'a yoon egaa mana sanuu ol seene bal'oon kunuu natti aara yoon achitti du'anis du'e du'a sareedhaan du'e gantaateeti naan jedhan namni hundinuu taa'i mana kan kee naan jedhan ammoo an garaan nan taa'u. Garumaan na taa'uu didee gaagaraa waa dhalee akkamittiin taa'amee mee ol deebi'ee garuu amma numan eega obseetuma ciniinnadhee guyyaa lamaa fi guyyaa tokko guyyaa lamallee buluu waan danda'u yaabbulee yoo guyyaa lamallee bulee jeesanitti akka jibe anka ilmoon tiyyala jirtu yoo garuu har'a keessatti kanaa mul'isu taate kanaa baasu taate mee gaabirraan faanis namni hundinuu mee mana mucaasan illee beeknaa wardaanuu irraa sii fuudhaa wardaa manaa gadi hin beeynu manaan jedhan namni hundinuu ati fiifuu kana irta garuu an tatiyyaalaan numan fayyee yaabboleeyyan kiyyaan an tatiyyaa numan fayyee hoggan ilmoon tiyya ilmoon tantee badde hogga jedhan uleen tiyyalleen achumaan narraa batte laalan tiyyalleen achumaan narraa badde harkumaan lafarra batachuu seenee yaabboleeyyan kiyya du'aa naa godha garuu har'a booda jabaadhetin anilleen jabduun ta'a jabduun ta'a ciniinnadhe. Ilmaan abbaan akkanaatiin jeetiin silaafirraa dhiisa jechuutti na keessaa baate naaf dhodhoo'ee dhala ilmaan kana. Ana ta'a mata meeqa biyya tana keessatti itti daaraa ta'u jirtu biyya tana keessatti. Inooni agartan abballee waa abbaa akka qabuu miti. Yoo ganuma rabbiin of isa beeksise malee abbaa of beekuu miti. Abbaa of wallaalee jira jechuudha. Garuu rabbi isallee ifaa beeksisu. Mee isin du'aa manaa godha haadhumaan rakkataan ilmoodha garuu numan rakkadhaani. Sheenan ammaa hunarraan baatu odoo ilmoon tun achiin waa taate akka taate jechuudha. Sheenan narraan baatuu jedhee abbuleeyyan kiyya. Sheenan akka itti narraan baane ilmoo tana. Fudhadhu jee naa fide inni dhuguma. Naa fide aara isaatii fi aara biiftuutiif haa gubatuun inni leemmee jee. Odoo abbaa akka qabullee taatee wayyaadhaanis. Abbaa akka hin qabne kana jala laalee jechuudha. If kasaaree ilmoo tiyya abboleeyyan kiyya silaan fudhadhee ilmoo tiyya guyyaa san har'a tun hundinuu nan mudattu sila. Har'a silaan guyyaa inni ilmoo tantee fudhadhuu je'ee natti fidee wardaa je'ee na kadhatu san fudhadhee silaa sheenan hin haftu jechuudha gaa waa hunda silaa hin ta'e silaa akkana ta'e jechuu waan oollu waa hundooma rabbiin fide rabbillee wallaaluun gaarii miti kunuu amma miila kana amma ol seene jechuudha obboleeyyan kiyya firraa ala san taa'ee taa'ee maraadhee gamana sakaraanee gama sakaraanee akka ta'u wallaalee ol hin seenadhaaf hin seenin hin seenin naan jee bal'oon qarqara san hin dhaabbatin warda amma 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 hoo waa'ee siin jiru na dhageesse naan jee uummata keenya akkuma isin dhageessan sani sagaleetti ol fuudhate isa dubbise. Akkasittiin gaagaraa kiyya hidhaafitti harkisee sabbatachi deemee ofirraa galee jechuudha. Garuu inumaa gallaan nan jabaadhe. Edaa hogga kutamte. Hogga kutamte waa hundaa'u numa jabaatta'u. Ni jabaatta hogga kutamte. Nan kutame har'a godan seenuu wallaalee jabaadhe jechuudha. Inshaa Allah rabbi na bira haa jiraatu. Rabbi bakka hundatti na bira haa dhaabbatu. Ilmoo tiyya yoo har'a naan fidin yoo har'a bal'oon ka ilmoo tiyya argee naa baasuu baatu taate. Har'a ilmoon tiyya naa ba'uu baannan jechuun hin taa'u mana kana. Mana kana hin taa'u. Taanii ilmuma tiyya fudhatu taanii ufumaa kutuudhaanis. Umaa kiyyoo sanillee rabbumaarra na dhaabaa numan dhaqa bakka inni jirutti numan dhaqa iyyaafadhee gaggaafadhee bakka inni jirutti itti dhaquudha ta'a achitti ibidda isatti kaa'u ta'a isallee. Lubbuun gaafa dhalatte baate. Dhalaadhaan jee roorrifamee usee taa'ee yoon usee qucaacamee ilmoon tiyya ka fuudhamtaan ilmoon tiyya fuudhamurra silaa na fuudhanii na dhabamsiisaniirra naa wayya. Ilmoo makluuqa waa takka hin beekne. Ka waa takka hin beekne. Ka aannan dhugu. Ka nyaata hin nyaanne. Ifiifuu garaan na boo'u jira dhugaadhaan bishaan kana baasu jira immoo dhugaan ilmoo tanatti waa kan nan jee abbaa san birattuu takkaa gachiisee rafne hanga inni achi jiruu jechuudha. Haga inni abbaa san bira jiru sanuu takkaa gachiisee rafne beekatuman obsee garaa kiyya jabeeffadhe ee du'aan hunuma dhaban jee itti jabaadhe abbaadha. Ni kijiba jee garuu har'a dhugaa naa taate waa hundaa'u rabbumaan natti fide. Ilmoo tiyya rabbi naa haa mul'isu yaa obboleeyyan kiyya du'aa naa godha. Rabbiin har'a keessatti ilmoo tiyya na haa mul'isu. Ilmoo makluuqa daa'ima waa takka hin beekne. Ilmoo waa beektu ilmoo jabdullee yoo taate wayyaadha. Garuu kana rabbiinuu isa dha'uudhaa ta'a rabbi isa haa dha'u. Ni danda'a rabbi isa haa dha'u mucaa kana. Mucaa har'a makluuqa ilmoo tiyya fuudhe kana rabbi dhabama si haa godhu yaa kiyya waan hin siin juun qabu addunyuma tanarraa si haa dhabamsiisu yoo dhugaadhaan har'a wardumarraan bayettee ilmoo tiyya makluuqa umaan beekne tana fuute taate. Insha Allah rabbi biratti jazaa tantee argatuu teessati garuu an si dhiisuudhaan taa'u. Garuu an si dhiisuun taa'u ammallee ta dabarte inuu xiqqoodha. Amma ganaa si dhiisuudhaan taa'u rabbiin yoo ilmooti yoo rabbiin sii hime garuu yoo balaa takka akka narra geessu hin barbaadu kajeetu taate ilmoo tiyya bakka irraa fuute mana biiftutti naa deebisi. Bakka irraa fuutetti naa deebisi. Nan fudhadhaan ilmoo tiyya. Barbaada kiyya qabaannaan kunoo nin jiraan. Siin jeetiin jira obboleessa kiyya. Obboleessa maalii mitii bineensaati bineensa. Bineensa malee ilmi namaa tokko kan namaa mararamu sila. Wallaahi makluuqa dhiisii dhalaa'uu namni hin roorrisu. Ilmoo bishaanumaan beekne tana dhiisi dhalaa'uu hin roorrisu jechuudha namni of beeku namni qalbii wal dalaydu namni fayyaa qabu dhalaa hin roorrisu. Garuu biyya tana keessatti irra guddatee dhalaa ijoollumaa fi dhalaa malee dhiira akka walillee dhiirti hin laallattu. Rabbumaan nurra kaa'ee rabbiin kiyya garuu inshaallah ilmoo tiyya naa mul'isu amma waan hin jiru qabu. Nan jabaadha of hin jabeessa. Ifoon hin jabeesse malee hin taatu yaa obboleeyyan kiyya. Akkuma hundattuu rabbumti naa mijjeessu malee naa mijjaa'uu diddee nan galalle jeetiin biyya tan keessaa naa mijjaa'uu diddee rabbi haala si haa mijjeessu rabbi ilmoo tan teessee haa galchu jaa du'aa naa godha yaa rabbi rabbii jira tawakkallaa alallaa ilmoo tiyya yaa haaliqa kiyyaan sitti amaana waan hin jiru qabu du'aa naa godha obboleeyya kiyya du'aa'ii naa godha ilmoo tan tee rabbiin har'a keessatti ilmoo teesse haa galchu jaa du'aa'ii naa godha obboleeyyan kiyya garuu yoo har'a naa galuu baatte takkaa boru wardaan duutee takkaa boru mucuma san dhaqee achitti harka isatti du'e. Malee akkatti hin taa'u garuu har'a waan bal'oon naan jee dhaga'e bal'oo keenyatti illee dhaga'e asumaan kunoo viidiyoo mareetiin jira. Har'a keessatti yoo hafuura ilmoo xiyyaa naan dhageen hin taa'u mana. Yoo har'a keessatti ati hafuura tokko kilmaa takka naan deebisin jechuudha. Hin taa'u mana bal'oo keenya yoon du'ellee boolla nama guutu yoon du'e qofa naan waala wanni hin ancuutanuma.